isaatiif osoo waan salaatamu taate. Tokkoffaa laal, ka qiilbaa gara kiyyatti gara galee salaatu hedduutu jira. Ka gaafa Makkaa dhaqe alhamdulillah hin jenne, gaafa feemasii tokko dhalda dhaqee suuraa ka'eetiin jedhe alhamdulillah jedhee rabbii ofiititti galata galfatu hedduutu jira. Alhamdulillah. Ee baatee gastii ebeluu seene. Ee baatee ebeluutu koomentii naa barreesse. Ee baatee. Ofii keessaniyyuu confidence ofitti hin qabdanii bar. Ufuma keessaniyyuu confidence ofitti hin qabdan. Jireenyuma keessatti confidence hin qabdan. Mee haati faatee numa kijibdeedhaa dubbii tana keessa gallaalame. Gaafa dhaqee koomentii takka isaanii barreesse akka waan hin jiraa miti, bakka dhaqee wannummaan guddaan tokko. Nama kabajuunis waan biraa. Nama kabajuunis waan biraa. Nama sodaachuunis waan biraa. Nama qeequunis waan biraa. Jireenya ofiitirra confidence qabaachuunis waan biraa. Amma isin bar qeequun maal akka ta'e hin beektan, arrabsuun hoo maal akka ta'e hin beektan. Maybe ani nama waan nama dubbataa jiru abbaan barbaade na qeequu danda'a. Ta'uu dhabuufii danda'a jechuudha. Dirqama Kadiijaadhaa hin ta'e Abdallaaf akkamitti ta'uu dhabe jechuun kan kootii miti. Isiniif galee isiniif ta'uu dhabuu danda'a, na qeequu dandeettan. Garuu hoo arrabsoo haalaa baate tan haadha namaa manatti arrabsitan. Tan jireenya namaa manatti arrabsitan. Kanaaf rakkoon keessan። እናንተ እኮ የገንዘብ ደሃ ሳይሆን ማለት ነው የአእምሮ ደሃ ናችሁ። Yaaduu irratti rakkina qabdan። Isiniif galee isin Oromoon keessattuu yaaduu irratti rakkina qabdan. Yaaduu isin barbaachisa. Power ittiin yaaddan isin barbaachisa. Yaaduudhaaf garuu dhalattee nama ta'uun qofti yaaduudhaaf isin kennu. Ilmi namaa jaldeessaa fi hoolaarraa wanni garagara isa godhu tokko yoo jiraate yaaduu qofaan. Bitanii. Jaldeessarraa wanni si adda si godhu, Abdalla, Khadija, maaliyyoo maaliyyoo, jinni warra as jalatti amma waa barreessitan kan, jaldeessarraa wanni adda si godhu Ameerikaa jiraachuu yookaan Kanaadaa jiraachuu yookaan Itoophiyaa jiraachuu yookaan Suudaanii jiraachuu osoo hin taane yookaan biyya Arabaa jiraachuu osoo hin taane, jaldeessarraa wanni adda si godhu yoo jiraate yaaduudhaan. Yaada san irratti rakkina qabdan. Assaabuu irratti. Gaafa namni tokko mallaqa argate hudduu jala qotuu. Gaafa namni tokko mee namni mee maaliin na beektan, duuba kiyya kana yookaan namni tokkichi mana kiyya kana seenuu dhabuu danda'a. Xurima kiyya iyyuu ofirraa ka'ee miiccadhu ta'a. As garuu afoo kana bareedee taa'a. Xurima kiyya iyyuu ka'ee hin miiccadhu, manuma kiyya iyyuu ka'ee hin darga yookaan namni gisee mana kiyya ola seenu of jedha. Hin beektu. Gatima asafoo tana jiru, gatima fiiltariin addeessee afoo kan kee kana taa'uu fi halkaniin osoo toltee hudduma tiyya jala teettee jireenyuma kan koo qotte eebbima tiyya barbaadde. Miskiina wallaahi, isin ummata miskiina wallaahi. Ani hin yaada wallaahi, namni akka kan koo yaadu hin jiru. Wallaahi namni akka kan koo yaadu hin jiru. Dhiira sadi rarraafatte caala hin yaadaan. Dhiira rarraafatee maqaaf dhiira jedhu caala yaadaan. Maal taatan isin? Ka maqaaf rarraafadhee jira jedhu caala jechuudha. Korbeessa rarraafadhee jira jedhu caala isin caala yaadaan. Maal taatan? Akka kan kootii yaaduudhaaf ammoo dhalachuu isin barbaachisa. Deebitanii ageen dhalachuu. Ammallee obsa gaafata. Dhalachuun obsa gaafata. Obsis barbaachisaadha. Itti yaaduunis barbaachisaadha. You know? You know, understand me? Lafumaa kaaniiti miti habiibi. Nu lafaa kaaneet as hin geenne. Waa hedduu keessa dabarree as geenne. Waa hedduu keessa dabarree ብዙ ነገር ውስጥ አሳልፈን እዚህ ነው ደረስኩት። Anama mee odoo isinitti hime bar, odoo isinitti hime, jireenya kiyyarraa odoo isiniif himeeti. Ante kalees Aziza jalan na tumta, hadha ammoo abaaboo na kennita, maal assaabdeet min asbak ma sila dhiirri kenna yoo hudduu beera Amaaraa argitaniitiin beera Amaaraa jala galtaniitiin jettani isin hin danda'ani bar. Wallaa dhugaa isinin jedha. Gaafa beera Amaaraa jala seentan isin hin danda'an. Kanaafuu amma waan biraa qabadheera waan ta'eef jidduudhaan waan biraa natti hin kaasin. Gimba akkuma giiftii kan keessan hin kaleessan adabamne Amaaraa jalatti. Akkuma giiftii kan keessan hin Amaaraa jalatti hin adabamne. Maal isinin jechuu barbaade beektanii? Natti haaftu. Ka shan ta'ee haafu. Gadi liqimsuu na barbaachisa. Kanaaf waa hunda dubbannu, waa hunda hin dubbannu jennaa bar nuti. Kanaa baraan Oromoon isin caalaa. Hojii adaraa adaraa naan jee sii galee keessattuu jee abaluu fi abalu jee nadhaame. Saliim maashaallah fuulli si guute urgaanan san nutti. Waan ofiiti yeniin dhuga jeetiin barane akka kaanittuu dhiigni kiyyaa fi dhiigni waan ofii ni urgaawaa jee dhiisee. Laati bagaan dhugee. Akkaan dhugu barbaadde sila. Ijoolleen manti asummaan dhugin jedhee barata onnoo jirtu sun. Beekaa akkasin raaftanii mi'atiin sumeeyyaan wal taatanii. Leencoon baatee silaa dhuguu qaba nafa godha. Allahu Akbar. Ah. Mataan itti badee bar saliif mataan itti badee laala. Akka isin qotamtu baran. Maaliif Nama jirtu? ajaa'ibee bar akka inni godhate inni ajaa'ibee bar. Bismillah. እናንተ wiinii saddeet qaba, wiinii tiyya, wiinii tiyya, wiinii tiyya, durummaa tiyya Ara jaalladhu. irraa balleessaa. Share itti naa godhaa. Qoy qoy, wiinii kana sirraa balleessu malee hin deemu asii. Share iin godhadhaa qoy. Indee qoy, share iin godhadhaa. Mojaama! Qoy, ittiin bilbila. Durummaa tiyya gaahis. Qoy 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 qoy. Ah. Share iin godhadhaa qoy. Eenyu jira amma? Kootu kootu, wiinii kana balleessa. Kootu. እናንተ durbummaan tiyya baduu hin qabdu. Family, tap tap godhaa, yallaa. Tap tap godhaa hundi keessanuyyuu. Hundi keessan screen bilbilaa. Maara garaa isin haa nyaattu, nuti albalaa manxaxxam jennee isin akka hin banne. Jabaadha. Nama meeqaa jira? Nama 1700 jira. Nama 1700n teessanii moo? Nuti albalaa malxaxxam jennee finne guys, maal taatan isin? Qeerroo diyyatee baa'u irraa balleessina. Waan ni kana irraa balleessinaa. 10n gadhee bayaa guys, 10n. Sirraa hin balleessaa, sirraa hin balleessaa akkam. Jaalfatiin olaal, harka kan kee ol qabda, harka kan kee laal, wallaahi ofii kennattee balleessinaan hin ta'u. Harka kan kee ol qabda, harka kan kee akkanatti wallaa ofii bitataa jira, giiftii nama ni beeka hojii isaa. Abaaboo guutaa guys, ofii kennataa. Aboo wallaahi fi bitachuutti jiru yaa akhi. Ish, abeet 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 abeet, oggulama. Aboo wanni kun anuma shawwada ammoo. Ofii bitachuu jira bar, abaaboo saddeet gaa Waan 4 guys. arra seene akaawuntii Ara guddaa guddaa kan ta'e. Ililli lama takka. Ayii. Maali sila abaaboo maal taatan? Isaa kiyya yaaboo yaaboo, wiinii kanarraa balleessaa please. Qeerroo teenya namni giiftii qabdan hin jirtanii. Koottaa irraa balleessaa. Isbichaanan jinnaan banamne balleessi. Anaafillee hin banamne. Bakka balleessinu. Sila namni 400 abaabaa afur hin qabu moo? Baay'ee deema. Nama 400n teettanii abaabaa afur hin qabdanii guys? Mara sheemidha wallaahi. Qeerroo. Amma laal, sagal ta'eef beektaa, wiiniin tapha anaatu addaan mure. Wallah sheemii guddaadha. Nama 400n teettanii abaabaa afur hin qabdan jechuun maal inni? Namni 300 as jirtan kun jaallan kiyya laal. Dan bakka laal. Dadadadada dan. That's it. Gisee nama 200n ta'anii nama 500 mo'atan na gaddisiisaa iyyuu ana baay'ee. Raa jaallan kiyya. Kunne laal bira kunne mee araa isin bira kuttu ijoollee mana faatee duraanuu አንድ እርምጃ ወደፊት ቀዳሚ አይደለንም። Waan ofii. Hangisima ijoolleen isaa isin bira kuttu rabbiin nan garsiisin ana. Anaa mana hin jirre isin bira caaltu. Waan ofii na dhagaye siima. Yoomiin amma dhufeen kaasee jedhame. December keessa dhufta. Family. Family, wiiniin tiyya Keessa dhufu December qorra kana qaba. Amma waa xiqqoon nu dalagaa akkamidha? Waan dhiqoo dalagaa. Waa xiqqoon nu wayitee nu dalaga, keeshaan akka gaarii nu furdisa akkamidha? Waggaa meeqa teettee kayyuu kee hin dalagin, ji'a lamma tana daladdeeti wanni ati fiddu fooqiin ati naa bittu ka maaliiti inshaallah. Maal itti goota fooqii? Maal itti goota fooqii? Yaa maal sii godha? Ati ana na harkannaan an sii fooqii miti. Maal sii godha? Anaaf ati jaalala teenya bar fooxaa takka afannee yoo zanaa Ababaa inni guutaa. dhugaa. Fooxaan takka nu afannu wayiyyuu hin jiru. Gaafaan ani agartee boraatii hin qabnu. Wal boraafanna gaafan. Ati jaalfaadiloo waanuma ofii usteen boraafattuu isiinuu si geeti. Eebbisaa kiyya wiinii sagal kana har'aa fuunu. Qeerroo. Jabaadha. Jabaadha. Namni biraatis ni jira hin sodaatina. Eebbisa Takka eebbisa. ililli takka itti guutaa. Jaalfadiloo harka kan kee ol qabi, harka kee ol qabi, harka kan kee ol qabi. Ati laali Idriis Oromooti, ati Idriis Oromooti, harka ol qabi. Wallaahi takkaa fi kanneen beeku har'a garuu sirraa hin fuudhe jee giiftiin bite kunoo siin garsiisa. Asis seene guddanna kan xiqqarra naa seenu jiru. Family doubleiidha. Doubleiidha doubleiidha doubleiidha. Qeerroowwan kiyye abeet Baabaa koo. Wiin kana har'aa kuchifne. Family doubleiidha. Eebbisaa yaa fi agartuu sagaliif duwwaa yoo feete halkan guutuu anaa shannaftu kana har'aa fuudhe. Anaan irraa fuudha yaa. Eegalte maan naga'umaa garuu. Leensaa, thank you qaalii namaa. Abeet abeet, jaallan kiyyee isa jirta wayidee. Khalaas bakka nyaadhamne. Baabaa koo. Amma tap tap godha, yalla. Tap tap godha amma. Tap godha, jabaadha, wal jala jirra, tap tap godha. Thank you Leensaa, galatoomii qaalii namaa. Ijoollee tiyya. Barri beektanii miti waan kaleessa wiini tana finneen ni beektanii bar lafteenneen finne bar rafneen finne bar albala malxaxxam jennee dirooniidhaaf firaariidhaaf finne wiini tana ni beektanii. Nyaatame waan ofii. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, makiinaa hanga ammaa baatirii otoon itti fayyadamuun irra dhaamte makiinaa dalagaa. Ati silkiin fayyadamte gara silkii tokkoon qabda ifa. Ifaa fi miti, speakera walleetti dhaggeeffachuu ture. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi kiyya, guddina godina irra. Silkii fayyadame ati ifaa silkiidha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Koo akkanattiin haasaa maa xiqqoo silaa baatiriin nadhaame ganama maaliin dalagaa? Thank you.